tolee nagaan anaaf bakka jirtan kita jirtan hundatti isiniifaa baay'atu. Akka hin jirtu YouTube chaanaala koo jalatti kan argamtan hundumti keessan nagaa keessanii an obboleettii keessan nagaa irraa fagoosuudhaan hin qaba. Inni nagaa koos immoo baay'ate gooftaan maqaan isaa eebbifamu. Isinis immoo akkasuma nagaa qabdu eenaman hundumti keessan guddaa galatoomaa warreen bukkee dhaabbachaa jirtan, viidiyoo kana ilaalaa jirtan, warreen laayikii illee koomenti yaada qabdu illee lafa nagaa jirtan, warreen jabaadhu illee naan jechaa jirtan, warreen akkasuma immoo maatii naaf ta'aa jirtan. Dhugaadhaan Oromoon nama boonsitu dhugaan isin hin jedha baay'ee wal boonsaa jirtu baay'ee na boonsaa jirtu maatii naa ta'aa jirtu guddaa eebbifama. Anis immoo hojjechuudhaa fi nama kuma tokko na barbaachisa jechuudha. Nama kuma tokko na barbaachisa kanaaf warreen YouTube qabdan jalatti sheerii naa godhaati hojjechuun barbaada hojjechuuf fedhiin qaba waanta ta'eef jechuudha. Na bukkee dhaabbadhaa daraa keessa gaafa namni na gargaaraa isin hin jedhu wal gargaaraa. Nama sana gargaaraa gaafa namni na gargaaraa na bukkee dhaabbadhaa kana na barsiisaa isiniin jedhu barsiisaa waan namni sun hin beekne barsiisaa waan namni sun hin beekummoo irraa baradhaa. Anis immoo waan ofii kootii beeku nama kuma tokko yoo na guuttanii fidee isiniif sheerii nan godha waan ta'eef isinis immoo na bukkee dhaabbadhaa fi anis immoo gaafa isin na bukkee dhaabbattan anis fidee yaadan qabuu fi waan hin beeku isiniif hiruu kennaa waaqayyoo naaf kenne isiniif hiruu nan barbaada jechuudha. Kennaa koo qabadhee taa'uu irra kennaa koo bahee dubbachuu na wayyaa jedhee anis YouTube kana irratti dhufeera. YouTube koo immoo tureera erga baname akkuma kaleessa dubbadhe jechuudha. Garuu sodaa irraan kan ka'e sodaa dhumaafan ittiin fayyadamu jedhee ammamoo cabsee ka'eera jechuudha. Kanaaf sodaa sana cabsee ka'eera. Kanaaf isin immoo na gargaara walaa gargaarru akka na gargaartan nan barbaada. Nama na gargaara eedhufes immoo nan gargaara. Obboloonni rakkoo qabdan illee koottaa isin gargaaruun ni danda'a YouTube kana irratti jechuudha. YouTube kun warra akkuma koo gola madaamii keessa jiraniif carraadha jechuudha. Carraan itti fayyadamuu dandeessu rakkina hoo qabaatanis gara koo dhuftanii dubbattanii anas immoo bahee dubbachuu nan danda'a jechuudha. Kennaa qabnuunis wal bukkee dhaabbannee ogummaa qabnuunis wal hiruu dandeenya jabaadhaati. Wal barsiifnu waan beennu. Waan hin beeku isin barsiisaa waan beektan immoo barsiisaa na gargaaraas immoo waan hin danda'eefis immoo isin gargaaraa jechuudha. Wal bukkee dhaabbadha obboloota koo. Yoon immoo viidiyoo kana keessatti isin gaddisiise dubbii koo keessatti dhiifama guddaa naaf godha. Maaliif sababiinsaa yeroo kanatti tsoomiirra jirra tsoomaa jirra yoon dubbii koo keessatti na sodaadha jechuudha. Yoon obboloota kana gaddisiise yookiin immoo dubbii koo keessatti yoon isaan mufachiise na sodaadha jechuudha. Kanaaf tsoomuun immoo nyaata bichaa tsoomoo otoo hin ta'e arraba ofiitiin illee yaada ofiitiin illee deemsa ofiitiin illee oolmaa ofiitiin illee tsoomuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf yoo isin gaddisiisee dhiifama isin gaafachaa yeroo kanatti hundi keenya arraba keenya eeggachaa haa dubbannu. Warreen tsoomaa jirtanis immoo tsooma sagadni keessan isiniif lafa isiniif haa dhaga'amu. Kadhannaan keessan illee isiniif haa dhaga'amu jabaadha. Akka amantaa keessanitti gooftaan koo isin gargaaru jabaadhaa isiniin jechuun barbaada. Waan tokko immoo kan dubbachuu barbaadu YouTube chaanaalii koo kana keessatti poolitikaa otoo hin ta'in yaada qabnu wal jijjiiruudha. Yaada yoon qabaadhe yaada koo isiniif hiruudha. Yaada yoo qabdan immoo dhuftanii isiniin affeeraa dhuftanii affeeramuu barbaaddu yoo ta'e karaa bilbila koo isiniif kan kenna. Yaada sana YouTube koo irratti dubbachuu barbaaddan dhuftanii haala mijessine waliin dubbachuu ni dandeenya. Akkasitti illee wal guddisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf jabaadha. Hingaa kaalli viidiyoon koos jechuudhaan baay'ee dubbadhe yookiin baay'isuu ni danda'a.